Mootummaan addunyaa guutuun dhiisaa hojii dantaa isaati malee irra dumna hanga meesha kilaash fudhannee qabsaa'uu takkatti nafnu jilaa kana namni jimaa kana jiru. Yoo kilaash fudhannee qabsaa'uu nu barbaachise ni qabsooyna. Harargeen jimaa kanaaf akkasitti isinii galuu qaba, jalaa hafuun teenyu nuti. Waan feetan fiddan malee harka kanaan quraana qabannee, harka kanaan jimaa qabannee qabsooyna nuti. Wareegama lubbuu kafaloo barbaaddes kilaash fudhannee qabsaa'uu teenya. Jimaa rakkoon jimaa kanaa yoo hiikkachuu baatte akkasin nu hubadha. Kanaafuu rakkatinaa, nuu jimaa kana akkana jennee Harargee jimaa jibbisiifnaa hin dandeessan. Dura isin farshoo fi zinaa dhiisa. Waan Rabbi haraam godhe quraana keessa dubbate, farshoo fi zinaa Rabbiin haraam godhe dhiisa. Jimaan ammoo haraamii miti. Haraam yoo taate waan haraam jimaa haraam godhu dirree teessu fidaa. Ayaanni quraanaa tasamii buute yoo jiraatte, ta'e isin harkaa qabdan ta'u uummanni argin fidaa. Hin jirtu, bakkaa fiddan hin qabdu, yoo teessan irra wayya. Nuti kaayoon teenya tanuma murannee jirra. Harka kanaan quraana, harka kanaan jimaa. Hanga wareegama lubbuuti jalaa hafuun teenyu. Jimaa keenya magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Yaa Rabbi, magaalaa jimaa keenyaa nuu bani. Nama nuufi jimaa keenya jidduu deddeemu. Nyam! Nyam jiiboo. Nyam! Aboo nyam! Balaa nuufi jimaa jidduu deddeemtu. Nyam! Nama jimaa keenyaan haraam jedhu. Nyam! Aboo nyam hin jettu. Nyam! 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 Aboo Umaruu kasi kute gaafa kan mallas isa kute. Nyam jiinsi hin jedhe. Nyam! Nyam! Magaalaan jimaa keenyaa fallat! Nuufi balaa jimaa jidduu teessu Rabbi haa buqqisu. Yaa Rabbi buqqisi. Yaa Rabbi buqqisi. Magaalaa jimaa keenyaa Rabbi haa banu. Faranjiilee Rabbi haa nyaachisu. Araballee Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Dawaa Rabbi haa godhuuf. Ha dhukkubee jimaa nyaatellee Rabbi haa fayyisu. Ha dhukkubee jimaa nyaate Rabbi haa fayyisuun jedhe. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Dawaan kee Harargee jiraa, deeme achi dhaqii jimaa kiiloo 100 qama inni fayyitaa hajani Rabbi haa godhu. Harargee dhaqii, ersiin qabdellee deemi, jimaa Harargeedhaa Awwadaay dhaqii kiiloo 10 fixii. Kiiloo guyyatti kiiloo isaa bariif akka nama kinin namaa isaaf ni jiraami namaa godhan warri dawaadha. Kinin firii hangana liqimsi, guyyatti hangana liqimsi, ganama liqimsita, guyyaa keessa ni liqimsita, galgala liqimsita lamaan jedhaniimi. Ganamatti kiiloo fixi, guyyatti kiiloo fixi, galgalaas kiiloo fixi ja'anii akka isaa akka dawaa heesabaniif Rabbi haa godhuu sin jedhe. Rabbi haa godhu. Rabbi haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi nuu qeebali. Yaa Rabbi kanaan qaraane. Yaa Rabbi sheekootiin teenya kanaan qaraate. Masjida kanaan jaarre. Diin kanaan dhaabbate. Jiruun teenya tana. Jiruun diin tana. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Wanni Harargeen Harargee taateen jimaa kanaan. Wanni Harargee Harargeedha jedhanii namni hundi gubbaa sanii warri achii olii ka'ee Harargee dhufe akka nama Su'uudii dhaqetti ifisaabuuf jimaa kanaani. Yaa Rabbi yaa Allah. Abalu ilma Harargeedhaa qaba jedhanii warri walitti hin dhaadatu jimaa kanaan. Intala Harargee qaba jedhanii walitti hin dhaadatan jimaa kanaan. Yaa Rabbi yaa Allah, Harargee dhufe warra Harargeeti ka jedhaniin jimaa kanaan. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Rakkoo jimaa keenyaa yaa Rabbi nurraa furi. Yaa Rabbi rakkoo jimaa keenyaa nurraa furi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Nigga, hada. Nigga. Nigga, دخل دخل دف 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 aboo dubbadhuun siin jee nama ofiin deema, dafi dafi dafi. Bismillah, du'aa sheekota keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa sheekota Rabbi haa qeebalu. Balaa jimaa keenya karaa cufte karaa Rabbi itti haa cufu. Itti haa cufu. Ka wayyaanee waan nu saamte osoo hin nyaatin dhabama godhe, ka jimaa keenya nu saame osoo hin nyaanne Rabbi isaa dhabamsiisu. Isaa dhabamsiisu. Ka jimaa keenya karaa cufe Rabbi karaa itti haa cufu. Itti haa cufu. Galaa bobbaa Rabbi haa wallaalchisu. Haa wallaalchisu. Ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Rabbi hin nyaachisin. Ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Amiin. Ka nu saame ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Amiin. Naggaadee teenya yoo taate, namni jimaa kana keessa harka qabu, Rabbi naggada keessaa isaan haa baasu. Naggadaa ala Rabbi isaan haa baasu. Hiyyummaa hawaasa keenya buusa yoo naggaadee teenyaan dhufte rakkoon tun, naggaadee teenya Rabbi haa deebisu. Ka rakkoo tana fide rakkoo tana Rabbi haa deebisu. Ka jimaa keenya gatii dhorke Rabbi gatii isaa dhorku. Rabbi ka jimaa keenya rakisheessa isaa rakisheessu. Funyoo udaanii Rabbi isaa haa dibu. Aboo, Rabbi ajaa isaa haa dibu. Ajaa isarraan baane ka jimaa keenya ajeesse Rabbi isaa haa dibu. Mootummaas yoo taate, osoo jaalannuu, osoo faarsinuu, osoo du'aayii goonuu fi afaan nu deebisanii, ka jimaa keenya dhee Rabbi isaa haa dha'u. Aboo, harki isaa xiqqaadha, harki raamaan guddaan san isaa haa dha'u. Dhawaa jabduu Rabbi isaa haa dha'u. Ka jimaa keenya mataa dhee Rabbi mataa isaa haa dha'u. Osoo uummanni Harargeen hiyyoomne, hiyyummaa hawaasa kanaa osoo nuti hin gare, tasaa Rabbi nu haa agarsiisu. Caba isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Kufaatii isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Abbaa jimaa kana keessa shira yaade Rabbi inni beekaa. Hamtuu inni jimaa kana yaade, hamtuu inni hawaasa bal'aa kana yaade, Rabbi isa deebisee nu agarsiisu. Oolchee nurraan bulchine amma Rabbi nu agarsiisu. Oolchee nurraan bulchine amma Rabbi nu agarsiisu. Arra sababaan magaalaa tana walii qabamneef madrasaa Bilaal kan Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaadhaa hawaasa keenyaaf bitti, ka hawaasni keenya waan kafaluun dhabe sadaqaa kadhachuudhaaf dhufne. Wanti kana nu mude dura hawaasni keenya kana gurguratee waan akkasiif irraa kafalaa namatti naa jabnu. Arra hawaasni keenya madrasaa ijaarrachuu dadhabee, ka bitame kafaluu dadhabee, as dhufnee iyyine. Warra alaatti rakkoo akkanaa keessa jira hawaasni keenya. Yeroo ummataa beeleennee iyyuu qabnu keessa madrasaaf iyyuu jirra. Waan akkanaa takkaa.